Sirra jirtuu obboloota koo baay'een isin jaalladha jechuudha. Walitti deebineerraa jechuudha. Walitti deebineerraa. Maaliif walitti deebine dhugaa baay'ee na dabbaraara jechuudha. Koomentii barreessaan jirtanii laayik gochaan jirtanii zimmattanii ilaaltanii baatu jechuudha. Yoo dandeessan VPN ibsa yoo VPN qabaattan jechuudha. Because isin miidhu anaan tarii na fayyaduu danda'a. Sun immoo mooraalii naaf ta'a jechuudha. Yoo dadhabdan immoo obboleessa keessaniif sheer godhaa. Tooppikii shananuu asitti ajjeemnaa jechuudha. Sa'aatii dheeressuun barbaannu tooppikii shananuu bifa ifa ta'een asitti ajjeemnaa jechuudha. Tooppikii shananuu asitti ajjeemnaa. So maalidhaa? String length, string concatenation, string copy, string and concatenation, string comparison warra kana hunda laallaa jechuudha. Kanaafuu nu duukaa bu'aa. Subscribe godhaa warri subscribing goone. Kuni maalidhaa? String length dha. Length versus size ilaalleerra dura. Asirratti maalidhaa? Karakter word ka jedhu tokko aga 80tti barreessuu dandeessa. Saayiziidha inni kun. Inni kun saayiziidha. Yookiis immoo akkas gootanii konist kaar yoo jenne dandeenya ka. Kaar saayiz jenne kaar saayiz jenne akkasitti keenye is equals to 80 jenne 80 jenne iddoo kana finne saayizii ishee asii kana maal gochuu dandeenya? Ishee asii kana finne iddoo kana buusuu hin dandeenya jechuudha. Iddoo kana buusuu hin dandeenya. Garuu kun maal ta'uu qaba? Konistii ta'uu qaba. Kun konistii ta'uu qaba jechuudha. Kanaafuu konistii ta'uu qaba. Saayiziidha jechuudha kun. So see out enter word. Karaa salphaadhaan kanan isiniif ibsu kallattii salphaadhaan. See out enter word. Wordii galchii jedha. Wordii galcheedha. Sana booda geetisii fi get line fayyadamtu sinin jedha yookiin cin dot get line kan jedhu fayyadamtu sinin jedhe sinitti meera yookiin kana fayyadamtanii asitti word kooma 80 achuun dandeessu. 80 achuun dandeessu. Garuu inni salphaan isa kana waan ta'eef ishee kana comment goona. Inni salphaan isa kana get word. Inna sana booda isheen kun gadaa buutu. Sana booda maal gootu? See out length is equals to string len kan jennu kuni bultiin function dhanneerra function next baranna function bakka lamatti qoodamu function kan jennu bakka lamatti qoodamu inni tokkoffaa bultiin jedhama. Bultiin function warri jedhaman kanneen akka maatisiifaa hojjechuudhaaf square faa hojjechuudhaaf square amma fakkeenyaaf square jechaan 16 odottanii meeqa baasinitti fakkaate 4tu baahaa jechuudha. 4tu baa. Square 16 jechuudha. Warri kun warri jalqaba C++ kana create godhan keessatti uuman odoo atin barreessin jechuudha. Inni kan biraa lammaffaan user defined dha. User what? Defined function kan jennudha. User defined function dha. So user defined kun kan akka void jenne add jenne as keessatti calculation kan nuti hojjennu jechuudha. Int a, int a, b jenne summation isaanii kan nuti hojjennu a is equals to 40, b is equals to meeqa jechuu dandeenya 67 jenne int sum is equals to a plus b jettanii see out sum jechuu dandeessu jechuudha. See out sum akkasitti inni kun user defined function jedhama. User defined function fi bultiin function jedhama. Kanaafuu yeroo string length argitan akka bitaa isinitti hin galle jedheen obbolaa koo. Kanaaf kun akka asumatti yoo dhaamsinee bira dabarree raangoonee ilaallu jechuudha kana. Kanaan raangoonee ilaalla. String len maal fudhata? Wordiin ishee kana faana wal fakkaachuu qabdi jechuudha. Ishee kana faana wal fakkaachuu qabdi eraan. Okay. Enter word dha jechuudha. Wordii maal galchinu? Hello world jenna ka. Hello world jenna lakkaa nu deebisa. Length 11 characters dha. In lakkoofna karakterii meeqa akka ta'e? Tokko 2 3 4 5 speesiidhaan 6 7 8 9 10
kudha tokko argitanii tokko lama sadii afurii shanii ispeesiidhaan jaha torba saddeet sagal kudha tokko jechuudha. String leengiziin maali agarsiisa kanaafu string leengizii kaaraakterii tokko agarsiisaa jechuudha. So tooppikiin jalqabaa ishee kana fakkaatti string leengizii kanumaan ajjeefnee bira dabarraa lammaffaatti dabarraa jechuudha. Inni lammaffaan string koppiidha. Inni lammaffaan string koppiidha jechuudha. String koppiin maalidha? String koppii jechuun immoo stringii tokkorraa fuune stringii kan biraatti fe'u. Arree koppii gochuun hin danda'amu yoo maal goone malee indeeksii ishii keessaa yoo koppii goone malee jechuudha. A of I is equals to B of I qofatu danda'ama arree keessatti. B of I qofatu danda'ama malee akkas goone A assign B jechuun dandeenyu arree keessatti. Arree A fi B qabaanne jechuudha. Arree A fi B qabaanne. Garuu stringii irratti akkamitti stringiin tokko koppii ta'uu danda'a kan jedhu isinitti agarsiisaa jechuudha. Asirratti wanti isin hubachuu qabdan source jennee jalqaba ka'umsa keenya jechuudha. Innaa destinationidha. Destin kun destinationii agarsiifti. Akka isinii galuu danda'uun afaan isinii galuu danda'uun kanan ibsu. Kaar source jennee karaakteriin soursiin keenya maalidha? Itiyoo programming yookiis immoo faajii jechuu qabna jechuudha. Faajii programming yookiin code heaven jechuu dandeenya jechuudha. Code heaven programming jechuu dandeenya jechuudha. Yookiin C++ programming jechuu dandeessu. Eeshi sana booda car destinationiin keenya maalidha? Saayizii isaa kennituuf because saayizii kana odoo lakkoofne amma 50 ta'a hin ta'u. So tilmaamaan kuni 40 ta'a mee 40 kenninuuf. Tilmaamaan hin lakkoofne yeroo nutti fudhata waan ta'eef jechuudha. Eeshi destinationiin keenya 40 manneeni. So string koppiin bultiinidha. Kunoo isheen kun warra akkasitti barreeffaman warri fakkeenyaaf inti jenne main jenne akkas gooneemi. So foormulaa faankishinii keessaa tokko biraakeetti akkasitti barreeffamudha jechuudha. Biraakeetti keessatti barreeffameera taanaan faankishiniidha. So kana fudhataa jechuudha. Kun string koppii kun odoo dhabamee maalidha? Faankishinii argitanii ani ishiin fakkaatu. So string koppiidha jechuudha. String koppiin akkasitti ESTRCPY jetti jechuudha. So sourcii fuunee destinationii irratti koppii goone. Sourcii fuunee destinationii irratti koppii goone jechuudha. Kanaafuu destinationii as ta'a, sourciin as ta'a fuunee asirratti galabbanne jechuudha. Kanaafuu hundi isaan galabbatama raangoonee ilaallaa outputii ba'u ilaalaa. Outputii ba'u ilaalaa jechuudha. What's wrong? Okay. Indi laayinittidha. Dogoggora. Copied code heaven programming. Copied code heaven programming. Copied code heaven programming. Copied kan jettu kuni ishee kanadha. Kunoo ishee asii kanadha jechuudha. Kunoo ishee kanadha jechuudha. Copied kan jettu ishee kanadha. Code heaven programming. So copy ta'eera jechuudha. Akkuma argitan copy ta'eera jechuudha. String koppiin sourcii fuutanii destinationitti galabbatuudha. Wanti biraan jiru jechuudha. Kanaafuu ishee kana kanumaan rukunnee bira dabarra. Ishee kana gara koomentiitti deebisneet gara jaaffaa deemnaa jechuudha. Gara jaaffaa deemnaa. Jaaffaa waa'ee maalii haasa'aa? Jaaffaan waa'ee string inni koppii. Paartii ta'e koppii gochuu yoo barbaadde. Paartii ta'e koppii gochuu barbaadde jechuudha. Hunda isaa odoo hin ta'in paartii ta'e irraa kutte. Fakkeenyaaf hello kan jettu kana qofan koppii godhachuu barbaade nama. Hello kan jettu qofan koppii gochuu yoo barbaade string inni koppii. Inniin kun baay'ina lakkoofsitti agarsiisti. Duraa kanan qabu. Anamma garuu inni kana qabaa jechuudha. Kanaafuu string inni koppii kan jedhu kana fayyadamtu jechuudha. String inni koppii nambarii isaa agarsiisa jechuudha. Kanaafuu waan sadi fudhata. Parameetirii sadi fudhata. Destinationii, sourcii, number of haga ati irratti kuttu jechuudha. Maal jedhaa hello world kan jedhu kana fuudhiitoo destinationii irra naa kaa'e destinationii bootaa meeqa qabdee fi 50 qabdee fi kaaraakterii 50 qabdee sana booda maal jedhaa sourcii irraa fuudhiitoo shankutiitoo asirraa tokko hello tokko 2 3 4 5 hello kana fuudhiitoo kutiitoo haga helootti lakkaa'e kutii maalirraa sourcii irraa maalirra naa kaa'e destinationii irra naa kaa'e
sana booda jahaffaa irratti terminate naa godhi hunda koppiin godhiini too jahaffaa terminate naa godhi so siyaawutiin isaa first 5 kaaraakteriin shananuu maal ta'a destinationii kana ta'a raan godheen sitti agarsiisa jechuudha so raan godheen sitti agarsiisa indi laayiniin kun hin jiru in place of indi laayinii kana maal fayyadamuu dandeenya akkas goonee yoo barbaadan ishee kana fayyadamuu dandeessu jechuudha indi laayinii irratti inni fayyadamuu dandeessu raan so copy godhee hello qofa bayaa jechuudha kun akkuma argaa jirtan asirratti hello kan jettu qofatu bahee jira jechuudha maashi asirraa kana yoo akkasitti fayyadamuu dandeenya jechuudha in place of indi line akkasitti ishee kana fayyadamuu dandeenya raan gaafa goonu hello kan jedhu nu baaseera jechuudha so first 5 characters hello so akkasitti salphaadhumatti kunnee bakka barbaannetti kunnee laaluu dandeenya ishee kanasumatti ajjeefnee bira dabarraa desakee inni kan biraa stringii concatenationidha maalidha string concatenation yoo jettanii stringii tokkotti fuunee join gochuu stringii tokko fuunee stringii kan biraatti join gochuudha jechuudha fakkeenyaaf asirratti yoo laalle stringii waaniin kaaraakterii hello jedhu qaba stringii tuun kaaraakterii world jedhu qaba so string concatenationiin stringii tuun asitti barreeffamti stringii waanii asitti barreeffamti stringii tuu kana fuunee stringii waanii kanatti maxxansuudha walitti join gochuudha for example hello world ka jedhu kana laala asitti hello world ka jedhu kana argitaniitu so raan godheen sinitti agarsiisaa jechuudha raan gochaa deemna waan ta'eef so walitti concatenate ta'e kuno joined hello world kan jedhu ta'aa jechuudha hello world kan jedhu ta'aa jechuudha for example maqaan kee boonaa abdii yoo ta'e boonaa fi abdii fakkeenya kanaan first name odoo jenneeni kanaan f name osoo jenneeni kanaan immoo l name osoo jenneeni so boonaa abdii odoo jenne so asitti f name asitti immoo l name osoo jenne so joined namein full namein kun full name jennaan asitti full what name full namein kee boonaa abdii ta'a jechuudha raan full namein boonaa abdii ta'a jechuudha so string waan osoo hin taane full namein kee maal ta'a f name ta'a jechuudha raan so full namein boonaa abdii kan jedhu ta'eera jechuudha so stringii concatenation jechuun stringii lammaffaa fuunee stringii tokkoffaa kaawuu jechuudha wanti biraa hin jiru jechuudha kanas kanumaan ajjeefnee bira dabarraa so inni kan biraa stringii inni concatenation paartii ta'e kunnee concatenate gochuudha inni kun immoo paartii ta'e kunnee concatenate gochuudha jechuudha paartii ta'e fudhannee concatenate goona string concatenation paartii ta'e irraa funnee concatenate goona jechuudha fakkeenyaaf kaaraakteriin kun 50 qaba string waaniin kaaraakterii saayizii 50 qabnee fi helloodha inni kun memorii space miidhaa irraan gahaa jechuudha so gaduma bunnee fakkeenyaaf 20 kenninaaf because helloon 5dha kan isheen qabattu so kana ofuma isaati automatically guuta maaltu compileriin so the size is what filled by compiler automatically jenne akkasitti salphaadhumatti akka ibsuu dandeenya jechuudha inni kan biraa string inni kaatiin kun ka maalidha paartii ta'e ammas akkuma string inni copy string inni kaatiin concatenate what some part of string amma fakkeenyaaf string tuurraa shankutiitoo haga 5tti lakkaa'e 1 2 3 4 5 haga beauty lakkaa'itoo haga beauty kanatti lakkaa'itoo maal godhi string waan irra kaayee jechaa jiraachuudha
Sana booda string waanii baasiidha. String waaniin helloodha. Hello beauty'dha. Hello beauty ka jedhu ta'a jechuudha. Ilaalla. Hello beauty argitanii concatenationiin akkuma jirutti concaatitti godha. Hello beauty kan jedhu ta'ee string inni concatenationii fi string concaatis gargar baastaniittu. The last topic is about string comparison. String comparison idha jechuudha. Stringii keenya compare gochuu. Stringii lama barreessinee stringii lamaan sana compare gochuudha jechuudha. Stringii lamaan kana akkamitti compare goonan jedhu asumatti ilaalla. Haaluma salphaadhaan. Fakkeenyaaf asitti maal laaltu? Inni jalqabaa string comparisoniin akkamitti barreeffama? Kun akkasitti barreeffama. CMP comparing strings theory isaa jechuudha. Sana booda erga stringii kana lamaan compare goone sana booda maal godhaa? String comparison jettanii barreessitu ka. Maalidhaa? Built-in function isiniin jedheera. Appilii fi baananaa waliin compare gochaa jira. Appilii baananaa waliin compare gochaa jira. Sana booda appilii baananaan kun maalidhaa? Outputiin isaa negativeidha. Sababni isaas if first string before second string the output is negative. If first string is after second string, the output is positive. If both are the same, the output is what? 0. So kana beekuu qabdu jechuudha. So akkamitti compare godha yoo jennee ilaalle fakkeenya appilii fi baananaa gaafan compare gochuu barbaade apple kan jettu appiliin akkasitti barreeffamtiimi. Sana booda baananaan immoo baanana akkasitti barreeffama. So A compare godha maal faana? B faana. B faana compare godha. N meeqadha? 97. N 97dha. B no 98. So A leezaa B dha. A leezaan B taanaan negative'a jechuudha. Jalqabuma irratti A fi B waliin compare godhe 97 leezaan 98ti. Askii nambariin isaanii jechuudha. 97 leezaan 98 erga ta'e vaaliiwwan nuti argannu negative'a ta'a jechuudha. Amma immoo baananaan 98. Inni kun 98. Ka'umsi ishii jalqabaa 98 jechuudha. Kun immoo 97 positive ta'a jechuudha outputiin isaa. Inni kun immoo 0 ta'a because wal qixa waan ta'eef jechuudha. Mee fakkeenyaaf hambiraan immoo fakkeenya isinii fudhadha. Isheen kun ABC. Isheen kun ABC dha. Isheen kun immoo ABD dha. ABD dha. Isheen kun immoo ABD dha. Compare godhee wal qixa ta'e. B compare godhee wal qixa ta'e. Okay. C D argitanii? C fi D gaafa compare godhu vaaliiwwan C meeqadha? 90 meeqa? 99. C'n 99 D'n 100 jechuudha. D'n 100. So kamtu caalaa? D'tu caalaa jechuudha. Kana jechuun isa kana caalaa jechuudha. Negative'a jechuudha. Osoo akkas wal jala jijjiirree positive ta'a. So outputiin nuti argannu comparisonii keessatti negative'a positive'a 0 kana argannaa jechuudha. Kanaafuu run. Appilii baanana. Kunoo negative 1 positive 1 0. Galatooma arree indastiriingiin kana fakkaataa dhugaa dubbachuuf baay'ee namatti tola. Arree indastiriingii kabar gooneera jechuudha. Hunduma isaanii ilaalleerra. Kana kaa wanti isinitti ulfaatu hin jiru jechuudha. Hunda isaa bifa ammaatiin hojjedheera. Arree fi stringiin kana fakkaataa galatooma isinii jedha. Galatooma.